barbaacha ganama kana manaa ba'e galgalan deebii manatti gala. Kun akkuma salphaatti arganeeffame waggaa sadii ta'ee jira. Har'a kunoo barii barraaqaan ka'eera. Na milkeessi yaa Waaqa. Barbaaduuf carraa koo Facame isheen kun immoo ani iyyuu maqaa isheen hin beeku. Erga ijaan gaggeessuu jalqabee garuu waggaa tokko ta'ee jira. Ganamas galgalas yeroo mana barumsaa dhaqxuu fi galtu mooraanii mana galii fadhee dura darbiti. Itti himee na baafadha jedheen nan sodaadhe. Amma garuu akkuma ta'e ta'etti taasaachuun qaba. Wayyoo salphadhe ka. Mala wayii natti himtanii dhiiroo. Kunoo malli keessan na qaqqabee akka warra duriitti xalayaa barreessee kan jira. Garuu xalayaa kana dubbistee booddee naaf deebistii kan jedhu Rabbi tokkicha beeka. Ani hin beeku. Indadhaabadhe garaa koo kamaa ta'uu. Yaa'ija kan koo yaa gartuu. Bareedduu koo ofii koo jajjabaadhe sitti kennuu sodaadhus garuu daa'ima kanatti siif ergeera. Akka irraa fudhattu immoo abdiin qaba. Dafiinaa kootu iftuu koo sirraan kaayaadhe abdii koo turtee nan cabsiin qalbii koo. Ijjiitaa bu'iitee akka kee osoo hin booyuu. Indadhaabadhe. Nagaan siif yaa ta'u bareedduu koo. Har'a immoo kan yeroo kana irra baay'ee tokko sitti bareedee jira. Yeroo kana dubbistu eessatti na beekaa jechuu dandeessa. Yeroo dheeraadhaaf yeroo tasii mana barumsaa deddeebituun si arga. Garuu jajjabaadhee sitti haasa'uu nan sodaadhe. Ammayyuu waan godhu walaalaan xalayaa kana siif barreessuuf yaada. Guyyaatti osoo ija kee hin argiin oole harkaan hirriba malee hin bulu. Beektaa bareeddu guyyaa sanbata guddaa fi dilbata guyyaa lachuu of jibbaan oola. Sababiin isaa iyyuu guyyaa lameen sana ati manaan baatu ammoo kunoo araadaan itti taatee jirti. Sanuu araadaan dhaabuu hin dandeenye. Guyyaa boruu deebii akkanaaf deebistu abdiin qaba. Achumaan maqaa keenyaaf barreessi. Jaalataa akka ittiin beekne kennaa irraa. Abdii koo turtee nan cabsiin qalbii koo. Kunoo abdiidhumaan naaf deebisti jedheen eeggachaa jira. Isinoo maal jettu? Indadhaabadhe garaa koo kamaa ta'uu. Yaa'ija kan koo yaa gartuu koo sumaa beekii kan hin argu. Dafiinaa kootu iftuu koo sirraan kaayaadhe abdii koo turtee nan cabsiin qalbii koo. Si hordofaa jirti manatti dhiibu ture. Ijjiitaa bu'iitee akka kee osoo hin booyuu. Indadhaabadhe garaa koo kamaa ta'uu. Yaa'ija kan koo yaa gartuu koo. Narratti bartee maalii ija keessa na ilaalaa jirti hoo? Dafiinaa kootu iftuu koo sirraan kaayaadhe abdii koo turtee. Narratti barteen si'ee bar. Hanga dargaa kee dubbisutti jajjariin jiraan bareedduu koo. Laalaalamee mucattii kana immoo qima miidhuma. Osoo inni jiraachuu baatee har'a maaltu na awwaala ture. Gartuu koo sumaa beekii kan dafiinaa kootu iftuu koo sirraan kaayaadhe abdii koo turtee nan cabsiin. Nagaan siif haa ta'u. Ani nagaa kooti. Garuu eenyummaa kee maaliif na dhoksuu barbaadde? Bara kana keessatti xalayaa barreessuu ni ulfaatu garuu immoo jaarraa xalayaa barreessa sana keessa dhalatte. Waanuma kamiifuu osoo si baree natti tola. Osoo ta'ee natu si dhokata malee ati akkamiin na dhokatta? Dhiira miti moo maali? Jecha koo sin jaalladha naan jette. Erga na jaallattee qaamaan natti haasa'uu maaliif sodaattere? Sana osoo nan beekin guyyaa tokkollee osoo na waliin haasa'in osoo amala kollee hin beekin akkamiin sin jaalladha jette. Ani immoo dhiira sodaataa hin jaalladhu. Nagaa. Maal ta'amu yoo maqaa ishee naaf barreessiteera ta'e waanuma kamiifiyyuu har'aaf kuni gaadha. Indadhaabadhe garaa koo kamaa ta'uu. Yaa'ija kan koo yaa gartuu koo sumaa beekii kan hin argu. Dafiinaa kootu iftuu koo sirraan kaayaadhe abdii koo turtee nan cabsiin Bareedduu koo akkam sirraa bareedeerraa har'a immoo dhugaa sanuu ganama yeroo ati seeqxu argeen ilkaan keessa akka cabbiifu sana yeroo as baastu naannoon hunduu akka waan dukkana keessa jirutti ife. Anis jaalala keen gaggabeen kufe.
Yeroo kana dubbistu ammas na barbaachuu akka jirtu nan beeka. Garuu nan barbaadin. Baay'een si jaaladhee jira. Yeroo sitti siiqe immoo sin dhaba jedheen sodaadhe. Kanaaf nan barbaadin. Maaliif akkan si jaaladhe immoo nan gaafatin. Callisii akkan si jaaladhu qofa fudhadhu. Yoo dandeesse maqaa kee naaf barreessi. Nama sin eenyummaa keetiin boojite kennaarraa sin jaaladha. Nagaan siif haa ta'u. Maqaan koo Boontuudha. Garuu dhiifama naaf godhi. Nama qaamaan hin beekne tokko sin jaaladha yeroo naan jedhu akkamii namanii fudhachuu danda'a? Sanummoo yoo sitti siqe sin dhaba jette. Yoo natti siqe maaliif na dhabda? Naan galle yoo dandeesse qaamaan na arge. Akkana taanaanii osoo qaamaan itti dhiyaadhe na jaalatte jechuudha. Tarii immoo qaamaan na argite yoo na jibbite hoo lakki akkanumatti taasisuulee naaf wayya. Eenyu laata? Maal ta'a osoo ijaan argee? Yoon argis maaliin jedha? Uff, Boonii